Ilmoo abbaan guddifachuu qaba. Ilmoon ni miidhamti jidduu lamatti. Namni ilmoo namaa jaalatu hin jiru. Dirqumaafi malee. Saniifuu akkas godhuu dandayan. Yoo waan biroo, waan ilmoo gartee ilmoo tana hoosisuu isii dhoorku, ka ilmoo miituufaa taatee, ka ilmoon jabeessine taatee, waan isii dhoorku yoon jiraan, ilmoo tana haadhumaatu itti haqa. Yoo isiin diddee, guddisni ilmoodhaa gama haadhasii, gama akkoosii, gama haadha abbaa gama siqa. Hoggasan nama biroo bakka bu'u, ilmoo miidhamuu hin qabdu, nama birootu bakka bu'uu qaba. Imaamu Ahmad odeyse, Abi Daawud, Abdallah ibnu Amr ibnu Caas, أن امرأة قالت يا رسول الله. Intala takka Nabi Muhammad dhufe صلى الله عليه وسلم jaarsa siidha himatti: إن ابني هذا كانت بطني له وعاء. Namittiin haasawa beeyti: yaa ergamaa Rabbi, mucaa kana, ilma kiyya kana, garaan kiyya qodaa yoo weelkaa isaa turee jette. Gaafa garaa keessa jiru weelkaa tureef, harmi kiyya qarbata bishaan irraa dhugan, waan bishaan irraa dhugan taheef harmi kiyya, gudeenni kiyya immoo ka isa hammatu ta'e. Ilmoo akkanatti ani itti ifaaje tana abbaan na hiikee ilmoo tana narraa fudhatuu fedhaa jette. Himannaa isii garte: garaan kiyya weelkaasaa ture, harmi kiyya bakka inni bishaan irraa dhugu, bakka inni irraa dhugu tureef, gudeenni kiyya ka isa hammatee bakka inni itti oowwifatu irra taa'u tureef, firaasha tureef. Ilmoon akkana itti ifaaje abbaan na hiikee mucaa kana narraa fudhatuu fedhaa, Rabbi si agarsiisu jette. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، gabaaba nabiin akkana jedhanii صلى الله عليه وسلم: أنت أحق به ما لم تنكحي. Mucaa kana guddisutti siitu haqa, waan nama biroon heeruminiin jedhe. Hanga heerumtutti haqa qabda. Yoo ka heerumtu taate, mucaan sun miidhamuutu sodaatama. Namni ilmoo namaa hedduu waa nama tokko tokko akka harree adii malee, ilmoo namaa namni waa keessaa'u haadha jala deemtu tana namni toleen jiru beeku. Moo dhoysineetu bira dabarra? Umaatiin ni dhoysina. Maal irraa dhoysina? Maal kijibni maal namaa godha? Hogguma fuudhuu deemu sanuu silaa wal fuunellee gaarii, ilmoo tana bakkatti ni gartaa ja'an hogguma sanuu. Miskiina wallah, nama beeyde sobaatu silaa ilmoo tana bakkatti gartee jedhanii dhiibbaa shuuf dhiibbaadha. Akkami ilmoo irraa haati? Hogguma sanuu rakkoo jiran. Ilmoon haadha jala dhuftu tun gariin bultii haadhaa tanaafillee rakkoo taati. Namtichi yeroo ilmoo tan argurraan gammadu. Ee miskiina wallah, yoo fuudhuu dhiifte irra wayyaa beela. Namittiin sun waan Rabbi isii qoode haa eeggattu. Yoo ilmoo siitiif kabajaan kennine, hin fuudhin, ta biroo fuudhi. Dachiin Rabbii bal'oodha. Isiinis nama isii ta'u Rabbi haa fidu. Guyyaa duraa kana sobanii wajji fuudhan. Guyyuu qalbiin namaa wal garte. Ati yookiin namni sin argu seeta, ilmoo san hoggaa ati odoo ijallee irra hin baafne bira dabartu, yoo hujii takka takka tan bareenne hojjattu, haati tuni wahumaatu qalbirraa qaa guyyuu. Ummi Salamaa, jaartii abbaa Salamaa, abbaan Salamaa kun irraa aakhirame. Warri kun warra ciccimaa hijiraa Habashatti bahe sanirraa, dubartii cimtuu Islaama keessatti. Abbaan Salamaa yogga irraa aakhirame, isiin harmallaa taatee taa'uun feene. Nabiin nama guddallee beek, fuudhuu fedhan. Maaliif? Akkuma isiin tun ulfina kabajaa argattee jiraatu, intaltii jabduun hijiraa Habasha baate tun harmallaa taatee namni biroon fuudhu, amma duruu nama guddaa taate. Namatti erganii bara fuudhuu fedhan. Yaa ergamaa Rabbi, an rakkoo sadiin qaba, jaartii isinii ta'uu hin danda'u jette duuba. Miskilaat shuf, nama dhugaa walii himee dhugarratti wal fuudhu jechuu beek. Kijiba 100 dhandhaaranii eega wal fuudhanii sharxiin diigamtee guyyuu bultii nama mixaaxa oowwarra taa'u ta'uun sirrii mi beek. Mixaaxa finiinaa wal jala kaayee beek. Guyyaa dura walitti dhufu ni kijiba, booda kijiba san akka itti wal'aanuu dhibaa beek. Akkanaa jiraa beek. Kijiba tarrisiise san booda hogga bultiin walitti dhufte akka itti wal'aanan nama dhibe. Rakkoo sadiin qabaa warra isiniin ta'uu jette, qajeeloo dhaga'uun nama fayyada. Rakkoo duraa, an nama guddaadhaa jette, waa nama jaartiif barbaadaniimi, nama guddaadhaa jette. Shoof dubri akkas jaa beerri. Baraan niin dhukkubsadhe malee hiriyaan tiyya ijoolleedha amma jedha. Miskiina. Wal sossobiina wal sossobaati. Miskiina. Asii galee. Ulaa'ika hum badiisaati jeje. Asii galee. Ani bar daa'ima bar hiriyaan tiyya daa'imaa bar dhukkuba akkana na godhe malee. Yaa akhi, ani nama guddaa jaartii isiniin ta'u jette saraa. Talamaanii ilmaan hin qaba. Namni ilmaan qabu waa bultii namaatiin hin tolu. Saniifuu warra isinii ta'uu hin danda'u jette. Sadaffaan, niin hinaafa. Hinaaffaa uumaatiin qaba. Amma isin bira dhufee warra nabitti hinaaffaa haarawa uumee isinillee jeequun barbaadu jette. Mee qissaa kana mee dubartii biraan naa gayaa mee. Silaa isinirrallee hin fuudhan, galgala oga galtanii ittuma himaa mee isin. Tuun isaa dhaggeeffattu. Dhiiras akkasuma. Dhiirti sobaan bultii jaarte isiin rakkata booda. Dubartiin sobaan bultii jaarte isiin rakkata booda. Umrii wal rakkoo wal'aanamne keessa galuun dhugarratti waliin dhufan sii taatu akkanatti. Namticha iqaamaa Su'uudii dhageesseemi, iqaamaa fidi jennaan iqaamaa gama duubaa agarsiise namticha. Boolisa shurxaa. Iqaamaa fuula as deebisii jeen, yaa shurxaa yoo sii taate kanatti jedhe. Yoon kaan an duyyi tokko na dhukkuba, biyya tiyyatti hin galuu fedhaa jedhe. Yoo sii taate akkatti jedhe. Isin amma ijoolleen mataa gugurraachaa tun yoo sii taate akkanatti ja'a fuudha. Hin kijibin. Waan hin qabnellee hin himin. Hin kijibin. Yoo sii taate ani kana kunoo akkanatti. Yoon kaan duyda tokko na dhukkubaa wajjin. Fuudhuu hin danda'u jechuudha. Namni duyda dhukkuba fuudhu. Amma sii galee amma. Hin jaarinaa bultii akkatti. Kijiba jaarameetu ilaa ammaa manguddollee cinqee akkatti wal'aanan nama dadhabsiisa. Sobaami dhugarra wal fuudhan. Maal jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam? Ta nama guddummaa, ta manguddummaa an nama gudda jette, anillee waa dargaggeessaa miti jedhaniin. Anis nama guddaadha. Shuf dhugaa. Ta hinaaffaa jette sana ammoo rabbiin kadhadhaa rabbii sirraa dhiqa jeen. Yoo akkas jechuu dandeesse silaa isin qaata tarrisiiftanii beek odoo irraa dhiquu dandeessanii. Laakiin naaf fe'ate akkas maraa beekta. Homaa dhiquu hin dandeenyu. Naa sirraa kadhata jeen. Ta ilmaanii ilmaan kee ilmaan kiyya jedhaniin. Shuuf bakka kana qajeello laale. Qaree qissaa Ummi Salamaa deemi. Ta ilmaanii rakkoo ilmaanii ati himatte ilmaan kee ilmaan kiyya jedhaniin. Mucaan abbaa Salamaa xiqqaan kun, kuntu ghulaaman fi hajri Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam, daa'iman ture je'e mucaan kun, mucummaan warra kanaa nabiin na guddisa, guddisa nabii keessan ture, abbaa biddeenaa akka jedhan san kolkolow biddeen abbaa biddeenaa hin fedhullee an jecha san duratti hin bareedu, maaliif akka ta'e illee hin beeku. Wogga nyaata wajji nyaata, nabii wajji nyaata. Shuuf bakka kana qajeelloon laali ati. Akkuma ilmoo abbaa tokkotti nyaata wajji nyaata. Harki kiyya qorii irra fifiiydi jee, ijoolleen ree nyaata bar ija baysitii bar ijoolleen. Kanoo kanaami ijoolleen nyaata ija baysitii beek bakka irraa fuutu hin beektu. Harki kiyya kana qorii irra fifiiganaa. Asiis ni fudha, as ni fudha. Yaa gulaam sammillaah wa kul biyamiinik wa kul mimmaa yaliik. Achi qaraaysanii nu hime. Wajji nyaata nabi wajji taa'ee mucaan kun. Ilmoon tee ilmoo tiyya. Dubbiitu naan kute, namni bakka akkanaa deddeemtan yoo jiraatte ilmoon tee ilmoo tiyya jaa. Yoo hin dandeenye immoo asitti hin dhiyaatin. Deemi gaaraa dachii rabbii bal'oo barbaaddadhu waan biroo. Hin dandeessu, ati nama nama batuu danda'uumi, teetumaa'uu si haa gargaaru. Amma sii galee nama hin cinqin. Akkas jedhaniin. Waan hin heeruminiin sumaatu itti haqaa jedhaniin. Akkasitti mootee galte. Umar bin Khaxaab yahtammu bi atfaalil muslimiina munzu wilaadati. Mee qajeelloo qissaa kana dhaggeeffadhu. Waa si garsiisa. Zamanaan nu dura dabre ka islaamummaan biyya bulchaa turte. Zamana san keessatti fardi xoorataa qaba. Fardi namaami fardi xoorataa qaba. Biyya Dimishqaa. Mooraa farda xoorataa itti galchanii jiran. Farda tajaajila kennee dadhabate ka amma ala darban kana ni gartaami. Balagariin ariitee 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 hogga dadhabde, hogga inni tajaajila dadhabe aluma dhiisanii bara. Farda dulloome santu mooraa itti hanga ajalli isaa dhufu mooraa itti dhaabbatee nyaatu qaba gaafa islaamni biyya bulchu. Akkasi beektu. Jayni huqqate abbaan fakkaatu. Umar bin Khattaab gadaa isaanii ijoolleen dhalatte wayita harmarraa guute kafaltii damooza kafalaniif achirraa eegal, guyyaa harmarraa guute irraa katabamaaf wanni isaanii. Umar bin Khattaab gadaa Umar khaliifaa lammaffaa ka nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam, achirraa kennaaf. Akkasitti osoo deemu Umar ثم تراجع عن ذلك القرار, murtii san irraa deebi'e Umar. Ijoolleen eega harmarraa guutee galmooytee kafaltii argatuu eegalte hanga guddattutti. Booda Umar osoo deemuu waan san irraa deebi'ee, ilmoon hogguma isiin garaa gabbuute katabeef duuba. Maali sababaan? Sababaa kaana yasiiran, sababaan xiqqoodha, laakiin keessi isii guddaadha. Umar guyyaa tokko, halkan tokko daa'ima booyuu dhagaye. Umar kuni ganda keessa deema, wallaalchifatee ganda keessa deema, ganda dhaggeeffataa deema, mana dhaggeeffata, waan oollaa jiru dhaggeeffata, mana namallee dhaggeeffata, waan mana jiru. Daa'ima booyuu dhagaye guyyaa tokko. Maal jeen? Haadhaan harmatti kenni haa daa'ima booyu kana jeen. Harma luysisi gaa haadha dhiiraa jeen. Umar ta'uu beeytu beek, isiin Umar ta'uu beeytu. Maal jetteen? Amiir al-mu'miniin, mootichi keenya amiir al-mu'miniin, joolleen hamma harmarraa guutuu waan kafaluufi saniifin mucaa guusee jette, kafaltii sanii jecha. Amma haasoon isinii galee bee? Kafaltii san argachuuf mucaa daftee guusuu qabdi. Umar joolleen guutu malee hin kafalu, yoo guute malee hin kafalu jeetiin mucaa harmarraa guuse. Maalin luuysisaa guusee bar jetteen. Umar maal jedhu? In kittu la'an aqtulahu, mucaa ajjeesetin ka'eemii rabbumaan na baase jee. Umar amiir almu'miniin ar'arraa kaasee waan kana siif sirreeysa, luuysisi jee. Achirraa Umar ijoolleen garaa gabbuunan kafaltii godheef. Biyyoonni akkasii amma numa jirtii beek. Biyya dubri horuu dide san ta horullee ijoolleen kafaltii qabdi, ni kafalaniif. Oga garaa gabbuutee waa ramadaniif, ilmoo tanaan haa guddisanii jedhaniiti. Ilmoon teetii mi bar numal guddifta malee. Ilmoon abbaa qabdi bar. Abbaa qabdi. Hoggasuma 5000 ta'us 4000 ta'us akkuma biyya wal dhaba doolaara ramadaniif haadhaaf. Dubartiin waan san fuutee, Afrikaan tun fitinaami, sharaashartee kaanis gamana facaaftee, kaanis Afrikaa kana facaaftee, kaanis haajaa takka takkaan shaffanuu akka jedhan san hogga eegalte, baatirraa gallakkisuufitti deebi'an. Walitti baranii jiran. Shanan 5000 akkuma jirutti baatirraa waan baatii gadhiisaniif, waan baatii akka mucaan sun nyaatuuf jecha shawwadaa haadhaa san dhawan. Umar bin Khattaab gaafa san ilmoo garaa gabbuuteef wanni katabaaf duuba. Laali, dheerinaati dubbiin dheertuu barbaabaa kee. Waan gaarii ta'e hunda namaan galchin, waa hedduu si bira jira. Achirraa Umar سوف يفرد له ثم فرد بعد ذلك للمولود, ilmoon hogguma dhalattu garaa gabbuunaan galmooyte kennaan siidha, kafaltiin isii karaa seente jechuudha. Umar akkas godhe. Akkanatti ilmootti yaaddawa khaliifan kun illee jechuudha. Daa'imni islaamummaa keessatti bakka guddaa qaba baabaa kiyya. Hanguma kana naa hubadhu. Silaa wanni dheeraa kana qabattallee jechuu baadhu. Daa'imni islaamummaa keessatti bakka guddoo akka qabu, ilaalcha guddaa akka xiyyeeffannaa guddaan akka kennamuuf hangas naa hubadhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam yabkii alal atfaali inda mawtihi, ijoollee duutelleef booya nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Daa'imni duniyaa tanarraa deeme isaan boochisa. Wayu'azzii fiihim, warra isaanillee taaziyaa godha. Warra daa'imni duraa du'e saniin sabbaraa ja'an. Gaaf tokko Usaama ibnu Zaydi akkana jedhe: arsalat ibnatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Gaaf tokko oduma nabii wajji teenyu intalti isaanii takka ergaa itti ergite. Ergaan maal jette? Anna ibna lii qad qubida, mucaan kiyya tokko du'e, dafii na dhaqqabii natti koottu jette. Intala isaaniiti. Ergaa kana achuma deebisaniit, deemii salaamtaatti qara'ii, inna lillaahi maa akhadha walahu maa a'xa, Rabbiin wanni inni fudhates tasaati, ka namaa kennus isa, wa kullu shay'in cindahu biajalin musammaa, wanni hundi Rabbi biratti guyyaa qabdi, mucaa kee guyyumaa gaye, faltasbir waltaxtasib, obsi, Rabbi irratti hisaabbadhu ji'iinii je'een. Ergaa kanaan ergaan kun dhufee akkana siin ja'anii jeen. Taraa lamaanii ammas ergaa deebiftee kakattee, la ya'tiyannahaa jette, wallaahi akkana dhuftu ji'iin jette. Deemi, inumaa ilmoo tiyya ta duute akkana naan jedhanii achi dubri gaa abbaanuma dirqisiisaa beeku. Dubri namni abbaa dirqisiisu yoo jiraate kakatte, qalbii siin cabsu jedhanii ka'an. Amma isaan Sa'ad ibn Ubaadaa wajji jira, sahaabaa gurguddaa, sahaabaa ulfaataan nabi wajji jira. Ka'anii dhufan. Mucaan edaa ni gaggabee yogga isaan dhufan lubbuun keessuma jirti, laakiin lubbuun isaa asuma qofaatu dhawata. Mucaan duruu horrifatee jira. Laalanii ijji nabii keenyaa imimmaan dhangalaafte jedhan. Daa'ima sana hoggaa akkasii argan ni booyan. Daa'ima du'u san. فقال سعد، سعد بن عبادة خنا جين: يا رسول الله، ما هذا؟ Maali kun jeeni. Bari imimmaan sun hay isinillee ni boochani, isinumaan nu barsiisa'u, sabrii waa meeqa nu qaraasiftan, akkami boochanii jee. Akka malee hubatanii gariin gara jabeenya seya. Sabriin gara jabeenyaa mi bar. Sabriin oduma laalan sun si jirtuu obsuudha malee garaan akka dhagaasi ta'uu jechuudha mi bar. Maal jedhaniin? Maali tun oginni jee? Haadhihi rahmatun jedhaniin. Tuni bar rahmata Rabbiin qalbii gabroottan isaa keessa kaa'e. Waan nama rifachiisu hogga argan boo'uun, waan nama rifachiisu hogga argan rifatuun rahmata tokko ka Rabbiin qalbirra uumamaan nama kaa'e. Innamaa yarhamu Allahu min cibaadihi ruhamaa. Rabbiin bar gabroottan sarraa ka inni rahmata godhuuf nama rahmata qabuuf rahmata godhaa jedhanii. Tuni rahmata jedhaniin, fitra uumama gara laafan. Nabi sallallahu alaihi wasallam daa'ima du'u jiru san kaakotaniif hogga argan booyan. Sahaabiin kun immoo akkitti hubate, booyinsi kunuu waan hin taane tokko, eega sabbaraa jedhan qax qax godhuu gartee akkasitti fahame. Namni gariin akkasuma fahama. Ammallee numa jiraa beeku, darasichi tokko tokko akkanuma quba tokko nama dhaaba ni jiraa beeku. Akkasii mi hiikkaatu siin tolinii kun rahmata jedhaniin ni booyan. Guyyaa biroo ammas Anas bin Malik: dakhalnaa ma'a Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa tokko nabii wajjiin bakka mucaan isaanii Ibraahim itti luugu, abbaa jaarsi tokko ka hojjetaa sibiilaa, hogga nabii wajji dhufne aarri inni afuufu kun mana guute. Miskiina wallaahi. Shuuf bakka mucaa sun itti luuguu, shuuf wallaahi miskiina. Jiruun bar jiruun jiraata turtee beek. Gaafa daawwitiin hin jirre, gaafa shaklaan hin jirre, gaafa buttaagaaz hin jirre, gaafa tirikni hin jirre, namni nagaan jiraataa ture beek. Gaafa mooyyeen ol dhaabbatu, gaafa dhagaan willee wajji jiru, namni nagaa ture, dhukkuballee hin qabu beek. Baaltokkee fi habasuuddaa nyaata, muka hadhaawaa. Nagaan turee beek. Muka hadhaawaa qofa tuttumanii obaasan yoo garaa quuqaan qabe. Khalaas. Asmuudii, shifuu, nagaan duniyaan jiraattee beek. Dhukkubni nuun jiruu beek gaafa san. Gaafa manni shaklaa ta'e. Miskiin. Daawwitii ta'e akka jirutti. Firaashni reefu sheekni masgidatti hime. Dachii Rabbii guutee mudhiin nama dhukkubuu eegaltee bar. Nama mudhiin dhukkubu, nama kalloo irra rafu kan mudhiin dhukkubu takka dhageesseeti. Miskiina wallaahi. Yoomi as gaafa bal'oon dhufte dhukkubni fe'atee jala dhufe. Fe'atee dhufe bar, tokko tokko nuumi ka dhufe. Fe'atee dhufeetuma odoo hayyaman gaafatiin mana kana jiifate. Abbaan fedhe mee na haa baasu jedhe. Gaafa mucaan nabii sun luugu, jaarsi haati isaa mucaan luusiftu sun ibidda afuufee afuufee sibiila tumaami, hogga dhufnu aarri mana kana bakki gad dhaabbatanii jiru jedhe Anas bin Maalik. Gaafuma san keessa dhiirtiin nagayaan dabartee duniyaan har'a geesse. Fooqiin takka dachiirra hin jiru. Dachiin Rabbii wal bulchaa ture namni. Mucaa nabirra seenneet, mucaan bakka inni luugu san nabiin fuudhanii dhungatanii, mucaa isaanii fuunfatan, urgeeffatanii, dhungatanii, urgeeffatanii, akkasitti dubbisanii biraa deeman. Bakka inni luugu sanii dhaqanii dubbisanii bar, bakka itti luugaa jiru sanii dhaqanii dubbisanii biraa deeman. Mucaan sun amataa fi baatii 6 akkana, baatii 18 akkasuma jiraate. Ni du'ee beeka. Rabbiin akka fedhu dalaga. Guyyaa lammadaa mucaan sun dhukkubsatee irra seenne. Wa Ibraahiimu yajuudu binafsihi jee, ka mucaan lubbuu isaa kennee jiru jechuu, khalaas tasfaan qabu kajaan san ta'ee mucaan. Irra seenne, nabi wajji dhufnee sallallahu alaihi wasallam. Faja'alat aynaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam tadrifaan, ijji nabii imimmaan dhangalaafte jedhe, ijji nabii keenyaa imimmaan dhangalaafte. Faqaala lahu Abdurrahmaan bin Awfi: wa anta yaa rasuulallah, sa'atillee immoo yaa ergamaa Rabbii, isinillee ni boochanii? Hogga isaan sabrii qaraasisan, obsa qaraasisan, akka namni jajjabaatu taasisan, waanuma garaa jabaatan seenne, khalaas isaan warra qaalluun boochii jennaan firumaa duraan du'in jeje. Qaalluun tun, sheekotuun tun sa boochii namaa jennaan firumaa duraan du'in jeje. Akkamitti hin boonye namni isaa du'e? Miskiina. Booyinsaa fi iyyansi adda addaa gad deemnee ilaalla yoo Rabbi fedhe inshaallah. Imimmaan hayyamamee jira, waan hin hayyamaminii jira. Ijji isaanii imimmaan dhangalaaf. Hay, isinillee moo yaa ergamaa Rabbii jaa Abdurrahmaan bin Awfi, sahaabaa cimaadha. Isinillee akkuma ummatatti boochanii, namni biroo ni booya, isinillee akkasuma boochanii? Yabna Awfi jedhaniin, yaa Abdurrahmaan bin Awfi jedhaniin. Hogguma akkana jedhan kanaa'u imimmaan biroo buusan ammas. Hogguma isaan akkana jedhan kana imimmaanii irraa bu'e isaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqaala: inna al-ayna tadma', ijji imimmaani, wal qalbu yahzan, qalbiin ammoo ni gadditi, walaa naquulu illaa maa yardaa rabbunaa, waan Rabbiin keenya jaalatu malee arraba keenyan hin dubbannu jedhaniin. Wa innaa lifiraaqika yaa Ibraahiimu lamahzuunuun, Ibraahimii wajji adda bahuudhaaf nuti yaadda'u, gaddaan nu dhagayamaa jedhan. Gaddi, wal qalbu yahzan, ijji ni boochi, ijji imimmaani beekamaa. Namni waan nama rifachiisu, firri irraa du'ee isa rifate, ijji isaa imimmaani, qalbiin isaa rifattuudha. Uumaadha kun. Namni uumarraan bahu tuni uumaadha. Ammoo arraba keenya waan Rabbiin jibbuun dubbannuu je. Amma dubbiin asi. Ati qajeeloo dhageeffadhaa. Bakkuma nagayni jiru, bakkuma har'aan nagayaan haasofnu, boru nam tokko sirraa du'uun mala. Ilmoo ta'a, jaartii ta'a, adeera ta'a, abbaa ta'a. Qajeeloo dhageeffadhaa qaayidaa kana. Inna Allaha laa ya'khuzu bidam'il 'ayn. Rabbiin imimmaan ijaatiin nama hin qabu. Walaa bihuznil qalb. Gadda yaada qalbiitti dhagayamu saniin nama hin qabu. Walaakin ya'khuzu bihaazaa jedhan, akkana agarsiisa. Kanaan nama qaba jedhan. Sagalee ol fudhanii iyyan bakka namni du'etti. Qacalloo dammaqaa bakka. Sagalee baasanii iyyan: eebadee, eebadee, yaa maarroo kiyya, yaa gaaddisa kiyya, yaa gaara kiyya, yaa ifaa kiyya, yaa maarroo kiyya. Kana dubbii badaa. Isinii galee? Kana dubbii badaa. Abi Muusa al-Ash'arii hadiisa tokko keessatti gaggaban. Nam tokko gaggabe, sahaabiin tokko gaggabe, adaadan isaa bira jirti, iyyiti adaadaan, way gaara kiyya, warmaarroo kiyya jette. Namtichi hoggaa bayfate ni bayfate, waan ati reefu jettu kana hunda malaayikaan na bira taa'ee malaayikaan na dhawaa turee je. Edaa inumaa gaara namaa turte, ati edaa inumaa gaaddisa turte, maashaa Allah jedhanii malaayikaan na dhawaa ture je. Meeytaan yucadhabu bimaa ni fi qabrihi bimaa niiha alayhi, meeytaan qabrii keessatti azabama waan firri isaa irratti booyee iyye san. Imimmaan kanaa mi beek, iyyansa warri irratti iyye saniini qabrii keessatti azabamaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ati nama du'ee awwaalame akka azabamu ni feeta? Irratti hin iyyin. Imimmaan ijaa Rabbiin sin gaafatu, rifaatuu qalbii Rabbiin sin gaafatu. Waan sanii alaa dubartiin nama du'e irratti iyyitu, sagalee ol fuutee boochu, ta boochiftu, boochiftullee ni jirtii beek. Imimmaan dirqiin akkamitti sheekh? Rifaatuun qalbirra yoo hin jirre, imimmaan yoo ijaa barbareen fidan, barbareen tuqanii, hiikkaan qabu beek, hiikkaan qabu. Dubartiin nama boochiftu, ta hogga namni du'e iyyitu, yoo odon towbatin fuula Rabbii deemte, guyyaa qiyaamaa qamisa qaxraana uffattee kaati jedhan. Qaxraana kana ka ibiddi arguma barbaadu saniin kaati jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Himaa dubartittis himaa, fira qabdanii firattis himaa. Wayta namni du'e imimmaan ijaatii fi rifaatuu qalbii malee wanni tokko hin hayyamamu. Aadaa nama biroo dhaal, warra birootti bar maqaanuu laqsoo bar booyichaa bar. Nuti bar booyichaa mi taaziya deemna, booyicha maqaanuu booyichaa beek, booyuuf dhuftaa beek. Miskiina. Gaabii tolfatee namni inumaa guyyaa booyatiif akka waan tolfatee gaabii ofirra darbee. Miskiina wallahi. Gaabii dur hin uffanne namni du'e uffata har'a guyyaa. Nama keessallee teessanii sharaa keessa milikkata ufi gootanii. Miskiina wallahi. Milikkata ufi gootee gaabii, dur gaabii uffatti naggaadee magaalatti. Maal jettan? Naggaadee magaalaa tana keessa gaabii uffatee deemtu akka agarteen siin jee. Hin agarre. Maaliif guyyaa du'aa uffata duuba? Hunoo anaa na argaa, kan namni irraa du'e sun anaa jechuudha. Maal jechuu? Mallattoo moo maal isiin? Yaa akii, huccuu dur uffattu uffadhu. Gaabiin uffatin, shaalis hin uffatin shaalis. Maaliif shaal uffata? Yoo dur shaal uffataa jiraatte, guyyaa namni du'ees uffadhu waan dur uffattu. Har'a haarawatti maaliif gaabii qopheeffatte? Maa milikkata ufi goote nama keessa sharaa keessa teessee, hunoo ka balaan itti buute sun anaa jechuu feete moo maal feete? Nama du'e irratti hin iyyinaa. Dhorkaa nama keessan irratti iyyu, yoo ruuhiin isin keessa jiraate nama keessanitti iyyu dhorkaatu. Waan irran iyyan saniif meeytan qabritti azabama jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma isinii galee? Imimmaan rahmataa ka manguddoon jettu dhageessanii isin? Manguddoon ni jirti as keessa. Imimmaan rahmataa malee hin buusinaa ka jedhan hin dhageenye isin? Imimmaan rahmataa jechuun sun uumaa Rabbii tana jechuudha. Abbaan ilmoo of rifatu qaba. Boo'uu qaballee, imimmaan ni dhufatu. Tokkicha kiyyan dhabe, maarroon dhabe hin jiru akkana kolkoloo hin jiru akkana. Hin jiru. Na kaaddamta jeetin si eege, ati immoo na dura kutte, ee mucaa kiyya, ee ilma koo, ee miskiina. Kanaami baba kee, kuni islaamummaadhaami, kuni diinii miti. Kabiirran sodaatanii isin keessa taa'anii usanii isin wajji taa'an malee diinii mi kuni beeku. Diinii miti. Aadaa islaamallee miti, diinii miti, itti gaafatama. Namni du'e itti azabama, ka iyye itti gaafatama. Ulamaa'iin akki jedhan, sheeyni keenya gaafa bakka kana nu qaraayisu, amma du'ee jira, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Waraqaa kitaabarraa fuudhaniit fuula keenya dura kataban. Namni fira kiyya taatan, guyyaan an du'e namni tokko yoo narratti booye izniin godhu jedhanii barreessan. Wallaahi gaafa nan qara'u Riyaadu Saalihiin arraami amanni sun arra meeqaa, Allahu isaan amma akiraman. Sheekni jaarsi warri keenya ni iyyaa beeku. Amma wasiyyaa katabatuu qaba. Yoo narratti iyyitan ani keessa hin jiru, fuula Rabbitti wal gaafanna jee katabuu qaba. Yoo akkanan goone guyyaa du'e itti gaafatama. Qabritti azabama. Maa azabama? Ni beeka aadaa warra isaaniiti maaf irraan dhoorkin. إذا أنا مت فانعيني بما أنا أهله وشقي علي الجيب يا ابنة معبدي. Arabni dur akkas. إذا أنا مت فانعيني بما أنا أهله. Yaa obboleettiiti, guyyaan an du'e waanin an qabu hundaan na faarsi, waanin an hin qabne illee na faarsi. Ni dhaammatee bar jaahiliyyaa beek. وشقي علي الجيب يا ابنة معبدي. Huccuu cirii facaas. Akkasin na يا ابنة معبدي jeeni jaahiliyyaa beek. إذا أنا مت فانعيني بما أنا أهله وشقي علي الجيب يا ابنة معبدي jeeni. Aadaa jaahiliyyaa. Odoo Islaamummaan hin dhufin dura. Bakka hedduu jirtii beeke, beekaatiin qaqqabee dubbadhe ani beeke waan hin beekuufi beeke. Tokko jalaa bahuun ta'u walaa kabiira walaa jaarsa yoo dhoorkine waan kana jalaa bahuu hin danda'u, qabritti azabama. Irra xiyyeeffadhu kanan zigaaliin abbaa feeteewu ani firri kiyya akka qabritti azabamuu fedhu. Namni iyyan sanaa fidee dhufu mana kiyya hin dhufin. Yoo awwaalchaa dhufe malee. Katabe kana. Tokko tokkoon keessan murata akkasii tokko imimmaan ijaa Rabbi sirran laafu. Rifaatuu qalbii sirran laafu. Masii galee. عن أسماء بنت يزيد قالت لما توفي ابن رسول الله، لما توفي ابن mucaan nabii keenyaa kun wayta du'e Ibraahim kun nabiin ni booyan. Namtichi warri namni isa bira jiru Abu Bakr moo imma Umar ta'us hin beeyne, أنت أحق من عظم الله حقه. Yaa ergamaa Rabbii, ati nama Rabbiin darajaa isaanii ol fuudhe, isini nama Rabbiin darajaa isin guddise, isinillee ni boochanii akka ummata birootti jeen. قال تدمع العين ijji ni boochi، ويحزن القلب qalbiin ammoo ni rifatti، ولا نقول ما يسخط الرب waan Rabbi dallansiisu afaaniin hin dubbannuu jedhaniin. Iji booyuun ni boochi, qalbillee ni rifatti. لولا أنه وعد صادق odoo baay'ilama dhugaa ta'uu baate duuti tun، وموعود جامع baay'ilama itti namni wali qabamu gana wal agarru ta'uu baate، وأن الآخرة تابع للأول دنيا في آخرة wal duukaa jiraatuu baatte, duniyaa booda aakhiraa jira, baay'ilama walit dhufiinsaa jira, odoo sun jiraatuu baate، لوجدنا عليك يا إبراهيم hanganaa olillee dubbiin keessilaa yaa Ibraahim nu gaddisiisaa jedhani, siif gaddina jedhanii hanganaa olillee, laakiin baay'ilamaa jira, walit dhufna, saniin uf sabbarsiifna jedhanii. Nabi عليه الصلاة maaltu hafe asii gaditti? Yoo rifaatuu ja'an rifaatuun asii gaditti hafte hin jirtu, yoo rahmata ja'an rahmanni asii gaditti hafe hin jiru. وإنا بفراقك لمحزونون si wajjin adda ba'uudhaaf gaddaan nu dhagaya Ibraahim jedha. حديث أبي هريرة خيست أن امرأة أتت intalti nabi dhufte daa'ima qabatte، فقالت ادع الله له mucaa kiyya kana naa eebbisaa yaa ergamaa Rabbi, ilmoo sadiin awwaale, ilmoo sadii awwaaletin tokkicha kana harkaa qaba, isa kana du'aa naa godhaa jette. Shakkite kanumaa haadha ilmooti, akkuma ilmaan kun kutanitti kunillee way kutaa jechuu shakkiin itti jirti. فقال جاني النبي صلى الله عليه وسلم احتذرت بحذار شديد من النار ittisa jabaa ibiddarraa godhatte janiin, ati akka ibiddi qiyaamaa sin tuyne makalakayaa waan jedhan ittisa jabaa cimaa taasifatte janiin. Gatii ijoolleen sun qabdu himaniif, ijoollee sababaa ijoollee saniitiin Rabbiin ibiddarraa najaa si baasa, shafa'aa ijoollee saniitiin jechuu ta'e. Ilmoon namarraa deebite jedhanii haadharraa deebitu ta irraa baatu sunilleen eega lubbuu qabaatte akka bilaash hin taane dabarsine karaan immoo karaa dhiyootan sunilleen bilaashii mi beeku. وبين ثقل ميزان من مات له ولد namni ilmoon daa'imni duraa shafaa ta'ee Rabbi irratti hisaabbate, bakka kana naa eege qajeellotti Rabbi irratti hisaabbate. إنا لله وإنا إليه راجعون jee Rabbii fudhate jee, yaa Rabbi sawaaba naa katabi jee، فيقول akkana jee nabiin. Bakhin bakhin li khamsin. Ililililili akka jechuu ishoo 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 waa shan. Maa athqalahunna fil miizaan. Maali wanni akkasitti miizaana namaa miizaana namarratti ulfaatu qiyaamaa miizaana gad teessisu waa shan jedhan ililililili jedhanii bar hogga barsiisan ilili jedhanii bar ililchanii barsiisan bar ee miskiina wallaahi ee barsiisaa akkasii takkaa duniyaa wallaahi maa ra'aytu mucalliman mithlahu takkaa barsiisaa akkasaa rabbi nan garsiifne jedhu Sahaabiin tokko. Ni ililchanii bar ililchanii qaalommina waan kanaa nuu himan. Waa shan waan akkasitti miizaana gabricha irratti ulfaatu takkaan agarre jedhan qiyaamaa. Ka duraa laa ilaaha illa Allah jechuudha. Dachii fi samiin odoo miizaana tokkorra kaayamte harka shanacha tokko ka miizaanarra Laa ilaaha illallaan shanacha tokkorra kaayamtee lawazanat bihinna laa ilaaha illallaatu mazzana jedhan. Dachiin torban, samiin torban, wanni isii keessa jiru wali qabamee miizaana tokkorra kaayama. Laa ilaaha illallaan asirra kaayama. Laa ilaaha illallaan mazzana jedhan. Dubbii jabduu afaanii qabdaa beeki. Waan jabaa afaan si jira. Waan jabaa qalbirra si jira. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah. Namni tokkolleen akka si harkaan buufne jecha kana. Alayhaa nahyaa wa alayhaa namuutu wa alayhaa nub'asu inshaa Allah. Irra jiraanne, irra duune, irra kaafamne. Akka si afaan hin buune bilaashitti. Ta duraa laa ilaaha illallaadha. Ta lamaanii subhaanallaadha. Sadaffaan alhamdulillah. Afraffaan Allahu akbar. Shanaffaan ilmoo saaliha haadha duraa abbaa duraa shafaa taatee Rabbi irratti hisaabbate. Waa meeqa? Waa shan. Waa shanan kun waan miizaana guyyaa qiyaamaa miizaana kaasurraa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmoo nama muslimaa tokkorraa duutee Rabbi irratti hisaabbate jechuu. Bakka kanaan dagatiin jalaalaa Rabbi irratti hisaabbateera. Namuma du'e hunda yoo Rabbi irratti hisaabbanne sawaaba argannaa beeku. Sabrii irratti sawaaba arganna. Ilmoon takka gabricha duraa hogga duute Rabbiin malaaykaan aboo ilmoo abaluu ajjeeftaniimi fuutaniimi lubbuu ee midhaan onnee isaa midhaan onnee isaa duraa fuutaniimi ee fuune maal je'e wayta san inni beekaa gaafataa beek wallaaleetiimi maal je'e duuba gabrichi sun gabrittiin sun maal jedhe Rabbi sirratti hisaabbata innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun nutuu ka Rabbiiti ja'anii sabrii godhan. Deemaa gabricha kiyyaa mana jaaraa jannata keessatti ammarraa manni jaaramee maqaan isaa Beeytal Hamdi mana shukrii jedhamee har'a katabamu jedhaniin. Fooqii shukri maqaan Hamdiin irra katabame. Fooqii xixiqqoo magaalaa Adaamaa tanan seeyin duuba. Sababaa ilmoo san Rabbi irra hisaabbatteen qooda argatte. Ilmoo ammas haadha abbaan ufiifuu amantii Islaama irra hin jirree miti. Yoo'aawuu akkuma tokko jijjiran shahaadaa qofaa afaan jira. Ufiifuu diliin qeensarraa ilaa rifeensaati. Hundi keenyahuu akkasuma. Yoo fedhe fardiin Rabbiituu hin jiru. Kuni ilmoo takkaan naa du'ee sanin shafaa eeggadha jechuun nama rakkisa. Miskiina. Ilmoon kana nama qeensarraa ilaa rifeensaa mee akkam gooti kana. Ilmoo sanuu gargaaruu qabda xiqqaatullee khayrii dalaydee waa xiqqoo uf woyyeessitee warra shafa'amu keessatti galmaa'uu qabda dura warra shafa'amuu jiraa beek warra hin shafa'amnee jiraa beek warra shafa'amuu jira dura tartaa warra shafa'amuu keessa seenuu qabda ati teetumaafuu. Insha Allah asumarratti dhaabnee Oh, xiqqishoo daqiiqaa isin duraa dabarte. Yeroo itti aantuu walitti deebinaa akka gaariitti namni onlaayinii jiru onlaayinii taa dhaggeeffatu namni immoo mana jiru ka dhufuun isaan hin mijjaawiin sa'a 3 irraa TV Islaamaa banee darsii tana laaluu danda'a. Mana isaa taa'ee soofaa gubbaa taa'ee buna dhugaa beek. Mee nama kana akkam goota? Nama soofarra irkatee buna dhugaa dhaggeeffatuu dadhabe. Mee odoo urtee gurra dirtee ni dhagaya? Yeroo kenniif akkanuma bantee ufii haasawaa TVnis ka deemu sun hiikkaan qabuu beeki. Ani darsiin qabaa narraa dhaaphaa jettee joolles firraa ussiiftee ilmoo harma afaan kaayaa jettee darsii san xumuruu qabda hanga dhumutti. TVn asumaa ta ufii oofa, nutis asii teenya oofna, booda yeroo kana dhumee hin agarru. Tuni istihzaa'a jedhaniin hin banin yoo akkas ta'e. Hin banin wayin sii dhaama. TV Islaamaa qofaa mi wama Islaama wajji wal qabatu. Yoo hin dhaggeeffanne hin banin, yoo bante dhaggeeffadhu. Ani sagalee tiyya ati dhaggeeffatu irraa maaltu Amiin Ibrootiif dhufa? Miskiina wallahi. Maal naa goota yoo dhaggeeffatte? Ani bar miidiyaa wanni guddisanii yuutuubaraa mi baran? Yuutuubaran seyin Amiin. Miskiina wallahi. Yuutuubaraa mi? Nama yuutuubii fi tiktok guddisuu mi? Nama qalbii ummataa guddisutu. Miskiina wallahi. Dhaggeeffatuu dhabuun kee Amiin humaan hir'isu. Laakiin ati si hir'isa. Si hir'isa. Haadha manaa galgala banaaf TV bilaashitti akkasitti mana haa xiqqoo malee mana fixee taa'u sun mee ramadaanuma kana kheyrii har'aa dhaggeeffannu silaa mana guutee taa'u jira ofiifuu ramadaanuma kana manaaf galgala sa'a sadiirraa hordofaa darsiisan tana faayidaan Namni yeroo akkasii nama ta'uu danda'a. Hizaaba irra quufanii waan Rabbi irraa ilaa asitti quufuun kun alaamaa bareedaa miti. Alaamaan tun alaamaa hoongooti. Waan biroo hunda itti bololla. Waan gama Rabbiitiin dhufe immoo namuma dhadhaa dhugee quufe. Namni dhadhaa dhugee quufe bar waan biroo qammasuu ni danda'a. Akkas ta'uun gaarii miti. Darsiin tan karaa hedduun hordofuu dandeenya. Hordofnee faayidaa irraa buufanna. Tun immoo dhaamsa kiyya. Jazakallahu khayr. Barakallahu fiikum.